Waa wayii yaade. Yaada kana ana qofaa miti, nama danuudha. Yaadna yaade dhaggeeffadhaa. Beekaan sin buuse, beekaa koo, hundi keessan iyyuu dhiifama. Gidduudhaan immoo yaadni wayii na keessa dhufe. Yaadichis dhimma tuqamuu obboleessa keenya Kadir Martuu irratti yaada tokkoon ibsadha. Yaada akka nama tokkootti yaada tokkoon ibsa. Yaadni sunis misxiraan jechuudha. Namoota muraasa taane, Kadir Martuu namni na caala beeku hin jiru. Hacaaluu, Jaamboo Jootee, Kadir Martuu, Fayyisaa Furii, Nafiisaa Abdulaakim, warra du'e biyyootti salphatu. Namni hin qaqqabatin Dooktor Alii Birraa qofa. Jara kana walitti dhiyeenya cimaa qabna. Qaamaanis wal argine, bilbilaanis qaamaanis warra wal beeknu jechuudha. Kadir Martuu immoo keessattuu ceellee guyyaa tokkitti wal argine, yeruma Jaamboo fi Kadirii waliini. Kadir Martuu immoo naannofne yeroo wal argine biyya Sudaan Kaartuum keessatti waliin turre. Dhagahame yaada koo. Biyya Sudaan keessatti waliin turre. Wallaahi dhaaziim, dhugumatti qabsaa Oromoo, dhugaan sun itti himaan, qabsaa Oromoo nama waa'ee Oromoo irratti dirdirii tokko hin beekne. Fakkeenya wayiitu isinitti hime, nama mufachiisa gaa fakkeenyichi. Nama wayiitu wajjin karaa deemaa irraa natti dhufe. Walumaan jiraannaa, anaaf inni saahiba cimaadha. Isinitti hime, irra deddeebi'ee. Isaaf jecha lafarra narkifame Sudaanitti. Isa dabarsee kennuu diduudha. Quba qabaan isa kana waan inni beeku. Isa kennuu dideen ofii kiyyaa bakka isaa waan hin ta'e inni iyyuu hin beekaa. Baraagaa isa amma qabsaa'onni abbaan barbaade ol ba'ee amma abbaan barbaade gad ba'ee an qabsaadha, qabsoo keessatti, an qabsoo Oromoo keessatti jedhu miti. Qabsaa dhugaati. Mooticha. Wallaahi aziim, wareegama danuu kafale Kadir Martuu. Silaa kun hin maluuf. Silaa arrabni kun hundi hin maluuf. Kanaaf waan ta'e surprise kenne, surprise yoo eegu sa'aatii amileen isaa cabee viidiyoo isaa olii gadi boboo'u sana yeroon argu, boo'aa waraabamee yeroon argu natti akka hiriyaa kootitti, akka nama tokkootti, yoon qabsaan taanes baay'ee natti dhagahame. Jarana artistoota akkanaatii waa godhaan jirru silaa kabajumti kennamuufii qaba. Yaada kana of keessa kaa'adhaati, yoo dandahame isa TikTok irratti kadhatan, Facebook irratti utuu hin taane, keessaan namootumti muraasni surprise gochuu hin dandeenya. Itti yaada. Meerri abbaan mucaa dhufeera maala. Abbaan suuraa dhufeera maala, kottu. Maal jettee? Asirratti Kadiir Martu wallaahi laaziim qabsaa'aa dhugaati. Nama xiqqeennarra, isa xiqqeennarra waa'ee Oromoo lallabu malee waa'ee gandummaa, waa'ee maalii isa lallabu hin garre. Garuu sareen kaleessa wa Feesbuuka banatteetiin, TikTokii banatteetiin, ruusni garaa guutee waan hin taaneen isaa tuuxxe. Wallaahi yoo inni miidiyaa kanarra isa boo'u argitu garaas gubata jechuudha. Maaliif? Nama kabajamuu qabu malee nama tuqamuu qabu miti. Dhugaa dubbachuudhaaf kabaja isaatiif jechatu xiqqaataa jechuudha. Jechaan nama jalaa xiqqaataa jechuudha. Garuu namni keenya ofuma keenya ol nyaanna, ofuma keenya ol xiqqeessina, ofuma keenya kabaja wal dhoorkina. Hedduu namatti dhaga'ama, dhugaa rabbii. Goota. Bakka sila onneen isaa itti tuqamte sanitti obsuu dadhabee boo'e malee Kadir xiqqeennaaf yookaan daa'imummaadhaaf yookaan wanti jechisnu isa miitee akkas marasatti intin taateeti miti ka boo'e. Onneen isaa tuni waan gootummaadhaan guutamtee fi bakka san nama sana argachuu waan hin dandeenyeef jecha, oromummaan isa keessa jirtullee nama sana akka tuqu waan hin hayyamneef jecha boo'e. Wallaahi boo'uun isaa baay'ee na boosse, natti dhagahame dhugaa dubbachuudhaaf. Jecha akkasii, jecha gadhee namaan jechuun sun immoo. Abbaadhuma santu xiqqaate malee Kadiir ammas har'as borus kabaja qaba. Eenyu birattuyyuu kabaja qaba jechuudha, beekamaadha.